harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota AGM akkam jirtan nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti sinarraa haa jiraatu jecha AGM irraa odeeffannoo ammaa nu dhaqqabee qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Odeeffannoo kanas kan gama keessan dhiyeessu an obboleessa keessan Tolchaa Huseen Maddaati. Odeeffannoo kennaa guyyaa irraa keessatti odeeffannoo jajjaboo biyya kennaa fi addunyaalessaa gurra isin buufna. Odeeffannoo kennaa biyya keessaatiin poolisoonni Oromiyaa humna addaa jedhamanii moggaafaman. Maqaa WBO Deeggartan jedhaniin godina Wallagga lixaatti Qeerroo jaha akka ajjeesan gabaasan dhaqqabeetu jira. Isaa gurra isin buufna. Itti dabaluudhaan TPLF dhukaasa dhaabuu akka qabu. Dhiibbaan akka godhamu mootummaan Itoophiyaa gaafatameeti jira. Balalli deeggarsaa namoomaaf Tigraayitti godhamuuf qajeelfamni bahee kun maalii waan jedhuun isinitti himna. Itti aansuudhaan immootu waan baay'ee nama ajaa'ibuu fi waan baay'ee nama raajuu sa'anii dinkiin Baangiladeesh hawwata daawwattoota beekamtuu taateeti jirti. Sa'anii hawwata turistoota yookaan daawwattoota beekamtuu taateetu maali? Sa'anii kun sababa maaliitiif beekamtii argatte uummanni si daawwata waan jedhus gama keessan dhiyeessina. Tamsaasni keenya dhilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanaal keenyaa subscribe hin godhin. YouTube chaanaal keenyaa subscribe godhadhaa jecha ammaa kallatti maan gara odeeffannoo keenya guyyaa irraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Godina Wallagga lixaam aanaa ganjii ganda dibbeetti jedhamutti gaafa guyyaa sagal ji'a torbaffaa. Bara 2021 dargaggoota maqaan isaanii amma isinitti himuu deemnu kan lakkoofsaan 6 ta'an irratti waraanni poolisii Oromiyaa humna addaa jedhameetiin hin deemu maqaa WBO Deeggartan maqaa juuntaa wajjin hidhata qabdan maqaa ergama WBO as keessatti galmaan gahaa jirtan jedhaniin poolisoonni kunniin ajjeesu maddi kennaa. Godina Wallagga lixaa aanaa ganjii irraa dubbifnee AGM'tti meetii jira. Maddi kun AGM'tti dhufuudhaan odeeffannoo kanaa erga AGM'tti himee AGM odeeffannicha qulqulleeffachuudhaaf gamas bilbilee kan gaafate yoo ta'u, iyyeen dubbichi dhugaadha. Godina Wallagga lixaa aanaa ganjii ganda dibeetitti guyyaa 9 gaafa 7ffaa. Bara 2021 dargaggoota nama 6 liyyuu hayiliin yookaan humni addaa Oromiyaa ajjeesuun AGM'tti himaniiti jiran. Dargaggoonni ajjeefaman kun 1ffaan Sanbataa Maammoo, 2ffaan Barihuun Balaayi, inni 3ffaan immootu Ismaa'iil Darajeeti, inni 4ffaan Kidaanuu Bulchaati, inni 5ffaan Abbushee Abarraati, inni 6ffaan Gammachuu Haftee akka ta'e. AGM'tti himaniiti jiru. Namooti 6 kunniin kan ajjeefaman humna addaa poolisii Oromiyaatiin akka ta'es maddi keenya kuniin AGM'tti himeeti jira. Sababbiin isaan itti ajjeefaman nyaata ABO'dhaaf geessitan icciitii mootummaa naannichaa ABO'tti himtan ABO'n bakka kam akka haleeruu qabu bakka kam akka rukutu qabu eeruu ABO'dhaaf kennitan kanaaf jechuudhaan akka ajjeefamanis nutti himaniiti jiru. Humni addaa poolisii Oromiyaa uummata kanarraa dhalatee uummata kana keessaa bahee deebisee uummata kana sadarkaa kanaatti ajjeesuun waan baay'ee nama qaanessuus jedhan jiraattonni godina Wallagga lixaa aanaa ganjii ganda dibeetitti warri AGM dubbise. Egaa ajjeechaan bifa kanaanis itti fufeetii jira. Waraanni bilisummaa Oromoos mootummaa haleeluu itti fufeetii jira. Taatee kan gama mootummaatiis kan gama ABO'tiis. Qaama tokkoof osoo hin loogin akkuma odeeffannoo qabaddee dhufneen gama keessan kan dhiyeessu ta'a. Amma odeeffannoo itti aanutti isin ceesifna. TPLF dhukaasa akka dhaabu dhiibbaan akka godhamu mootummaan Itoophiyaa gaafate. Mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabu addatti labse TPLF akka simate waliigalticha kabajuuf hawaasni addunyaa dhiibbaa akka irratti uumaniif ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa gaafate. Ibsaa 7 kennamu irratti dubbii himaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii kana dubbatan. Hawaasni addunyaa deeggarsaa namoomaaf jecha dhukaasa dhaabuun garee kaanis akka fudhatu dhiibbaa irratti uumuu qaba jedhan. Qaamni naannicha keessa jiru waliigaltee dhukaasa dhaabu akka simatu yoo hin taasifamne
Nageenya dhaabbilee eeguun yoo hin danda'amne baankonni telekomunikeeshinii fi tajaajilli balalliin akka itti bubuuf dirqisiisuu hin dandeenyu jedhan ambaasaaddar Diinaa Muftii. TPLF waliigaltee dhukaasaa dhaabuu akka fudhatu ibsuun aalduree dhukaasaa dhaabuu qabxiilee torba tarreesse keessatti hidhattootni naannoo Amaaraa loltoonni Eertiraa naannichaa keessaa ba'anii iddoo waraanichaa dura turetti deebuu waa akka qaban aalduree baafatan keessatti tarreeffameeti jira. Kana malees lolaa ji'oota torbaan darban naannichaa keessatti tureen sarbamiinsi mirgaa qaqqabe qaama walabaa akka qoratamuu fi tajaajila ibsaa telekoomii fi balallii xiyyaaraa dabalatee bu'uuraalee misoomaa kan tajaajila kennutti akka deebi'an gaafateeti jira. Mootummaan federaalaa gama isaatiin tajaajila kunneen akka itti dhufaniif gartuun biraas dubbii barbaacharraa of qusachuu qaba jedhan ambaasaaddar Diinaan. Itti dabaluun deeggarsaa namoomaa kennamu hundi nageenya eegamee daangaa naannichaa qaqqabu yoo san mirkanaa'uu qaba jedhan addatti dhukaasaa dhaabuu ibsuu namoota baay'ee ajaa'ibsiisu murtoon sun tasaa kan murtaa'e miti jedhan dubbii himaan ministeericha. Mootummaan Itoophiyaa yoo filatame filannoo boodaa qaamolee dhimmichi ilaallatu wajjin mari'achuun barbaachisaadha jedhee yaada jedhaniiti jiru. Mariin kun qondaaltota sadarkaa gadii fi miseensota TPLF akka hirmaachisuuf yaadame kaasan sarbamiinsa mirgaa naannichaa qaqqabirraa jedhan dhaabbanni biyyoota gamtoomanii fi komishinii mirgoma namoota Itoophiyaa qorannoo walta'iinsa gaggeessan mootummaan ni deeggara jedhan. Deetaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Redwaan Hussein Itoophiyaan haala itti dhukaasaa kana dhaaban yoo ibsan hoggantoonni siyaasaa waraanaa TPLF ajjeefamuu fi hidhamu akkasumas hoggantoota TPLF hafan muraasa qabuuf jecha waraana itti fufuun waan hin barbaadamneef jedhaniiti jiru. Yeroo qonnaa jiraattota naannicha akka hin gufanneef dhaabbilee gargaarsa lubbuu namoota hedduu akka bararaniif rakkoo uumameef karaa nagaatiin fala barbaaduuf akka ta'e eeraniiti jiru. Odeeffannoo kennaa gama biraatiin immoo saawwii yookaan saanii dinqiin Baangiladeesh hawwata daawwattoota beekamtuu taate. Daawwattoonni hedduun iddoo horsiisaa loonii Baangiladeesh saani beekamtii addaa horatte tokko argamtutti yaa'utti jiru. Saani dinkiin qonxolummaa qabdu beekamtii argatte kun maqaan raanii jedhu moogga'eefii jira. Raaniin kun erga dhalattee waggaa lama guutuu fi ji'a tokko hafe ji'oota 23 lakkoofsitee kun seentimeetira 51 qofa dheeratte. Ulfaatiin ishee kiloogiraama 28 qofa. Uggurrii weerara COVID ittisuuf akka biyyaalessaatti wayita labsame kanatti otoo hin hafin namoonni 15 ol ta'an raanii iddoo horsiisaa loonii Chaarigaam jedhamu magaalaa guddoo biyyattii Daakaa biratti argamu dhaqanii daawwachuutu gabaafame. Manaajarri iddoo horsiisaa loowwan kanaa Hasan Halward Holder galmee wantootni dinqisiisoon irratti galmaa'u Genius Book of Records irratti sa'am baay'ee xiqqoo addunyaa jechuun galmeessuuf yaada dhiyeessaniiti jiru. Jireenya koo keessatti waan akkasii akka takkaa argee hin beeku jechuun Riinaa Beegum sa'am kana erga ilaaltee booda dubbatteeti jirti. Ab Holder bara darbee raanii iddoo horsiisa loonii kaaba dhiha Baangiladeeshitti argamu bitan. Ab Holder akka jiranitti saani isaanii kun deemuufillee ni rakkatti. Kana qofa miti loon biroo waan sodaattuuf loon kaan keessaa addatti baafnee tursiifna jedhan. Soorata baay'ee hin nyaattu. Midhaan horoorame fi galaba guyyatti si'a lama nyaatti jedha Holder. Bakkee keessa deemuu jaalatti wayita harkaan hooksinu ni gammaddi jedhan. Addunyaa irratti isaa akkaan xiqqoo kan turte Mankiyaam kan jedhamtu yoo taatu gooba ishee irraa kaasee hanga qeensa miilaatti seentimeetira 61.1 kan dheerattu Indiyaa keessatti argamtee turte. Holder BBC'tti akka himetti qorattoonni galmee Genius Book of Records barana iddoo saloonii raaniin keessatti argamtu dhaqanii gonfoon sa'a hundaa caalaa xiqqoo akka isheef malu mirkaneessuuf jiru. Torbaanota muraasa ayyaana Iidal Adahaa ga'uuf ka'etti raaniin qalmaaf gurguramuu dandeesse hamiin jedhullee tureeti ture. Hoggantoonni iddoo horsiisa loonii kanaa garuu raanii waliin karoorichi wal hin qabatu jedhaniiti jiru. Kun waan baay'ee nama ajaa'ibu
waan baay'ee nama raajudha. Sa'a xiqqoo akka malee xiqqaattu kan kiiloogiraama 28 qofa ulfaattu kan seentimeetira 51 qofa dheerattu kun waan baay'ee nama raajudha. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma odeeffannoo biraatiin deebinee hanga walagarutti nagaannuuf tura.